Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirra jirtu hordoftoonni amantaa muslimaa hundi keessanuu jechuudha. Baga Rabbiin guyyaa jaalatamaa guyyaa kabajamaa guyyaa har'aatiin isin ga'e isiniin jechaadha. Barnoota makaarija huruufaadha jechuudha. Akka tartiibaan itti deemaa jirrutti jechuudha. Walitti deebinee jirra jechuudha. Warri jechuudha mana keenyaaf haaraa taatan itti dabalamaadha. Subscribe gochuudhaaf akka maxxansi keenya isin fuulduratti isin dhaqqabuufi jechuudha. Kanaafuu jechuudha laayikii gochuun eegalaa warri jechuudha mana kanaan maatii taatan hundi keessanuudha isiniin jecha gara barnootaatti isin dabarsinaa jechuudha makaarinni keenya jechuudha akkuma jechuudha torbaan kute jechuudha. Makaareja harfii saaditti daaditti dhaabne jechuudha. Arramoo jechuudha makaareja jechuudha malee duuba xaa irraa kaafnaa jechuudha. Makaarija harfii xaa irraa kaafnaa jechuudha. Kanaafuu bismillaahi rahmaani rahiim. Ayna makraju xaa harfiin xaa yookaan qubeen xaa eessaa bahaa? Xarafu lisaan fiinxa arrabaatii baha. Harfiin xaadhaa eessarraa baha? Fiinxa arrabaatirraa baha. Ma'a usuuli thanaaya al-uluyaa biqila yookaan hundee ilkee fuulduraa oliitii wajjin xaa ayna makraju xaa xaa jennee akka qubee xaa afaan oromootti hin yaamnu jechuudha. Muraxxab jiidhaa godhuudha qabna. Ayna makraju xaa harfiin xaa eessarraa baha? Ay ma'a usuuli xarafu lisaan ma'a usuuli sanaaya al-uluyaa xarafa arrabaa hundee ilkee fuulduraa oliitii wajjin kayfa naquuluhaa akkamitti qaraana ax ix ux axxa ixxi uxxu ax ix ux haala kanaan qaraanaa jechuudha. Ka itti aanu jechuudha. Ayna makraju dhaa harfiin dhaadhaa eessarraa baha? Dhaa akhu xaan obboleessi xaa ka xaadhaan wal fakkaatan jechuu qabxii tokkoon ka wal dhaban san jechuudha. Xarafu lisaan inni xarafa fiinxa arrabaatii baha. Ma'a ru'uusi sanaaya al-uluyaa. Inni immoo jechuudha fiinxa ilkee fuulduraa oliitii wajjin. Fiinxa yookaa xarafa ilkee fuulduraa oliitii wajjin jechuudha. Mataa ilkee fuulduraa oliitii wajjin. Kayfa naquuluhaa akkamitti qaraana? Adh, idh, udh, adha, idhi, udhu. Haala kanaan qaraana. Inni kun ni furdafa. Amma zaaliin illeen akkasuma osoo ta'uudha. Inni muraqqaqi jechuudha. Kun mufakkam ta'uudha qaba. Adh jettee idh jettee furdisuudha qabda jechuudha. Ka itti aanu jechuudha. Ayna makhrajul ayn. Harfiin aynoo eessarraa baha? Harfiin ayn eessarraa baha? Wasaxul halq keessa laagaati yookaan liqimsituutii baha. Walakkaa jechuudha. Walakkaa liqimsituu yookaan kokkeetii baha jechuudha. Goroorroo jechuudha. Kayfa naquuluhaa akkamitti qaraanaa? A, i, u, a, a, i, i, u, u. Akkasitti haala kanaan jechuudha. Ayin jennee ayin a ayin hin jennu jechuudha. Hedduun namaa ayin jedha. Ayin osoo hin taane ayinii jechuu. Inni maalirree wasaxul halqi walakkaa qoonqooti yookaan liqimsituu yookaan kokkeetii bahaa jettaan kunu. Ka itti aanu jechuudha. Ayna makhrajul ghayn harfiin ghayn eessaa baha? Harfiin gayn eessarraa baha? Adna al-halq inni immoo jechuudha dhihoo halqiitii baha jechuudha. Ghayn dhihoo halqiitii baha jechuudha. Kun ammallee duuba eessarraa baha ture? Amma ayiniin walakkaa isaati. Kun immoo adina xiqqoo irraa siqee jechuudha ammallee duuba ol siqee jechuudha. Irraa ol siqa jechuudha. Aya kayfa naquuluhaa akkamitti qaraanaa? Agh, igh, ugh, agha, ighi, ughu haala kanaan qaraana jechuudha. Ghayn kana gayn hin jennu jechuudha. Ghayn, ghayn, agh, igh, ugh haala kanaan Keessa qaraanaa jechuudha. Adenal halqii waan ta'eef jechuudha. Dhihoo dhihoo kokkeetii baha yookaan ammallee duuba liqimsisuutii baha, laagaatii baha, dhihoo laagaatii baha. Haala kanaan qaraana jechuudha. Kan itti aanu jechuudha. Ayna makhrajul faa, harfiin faadhaa eessarraa baha? Min baaxini shafati suflaa, keessa hidhii gadiitii bahaa jettan. Ma'a axraafi thanaaya almushrifa, ma'a axraafi thanaaya almushrifa, xarafa jechuudha malee hilkee fuulduraa oliitii wajjin. Mushrifa jechuun mushrifa ka sadarkaa qaban ka olii kanarra, ka olii jechuudha, ka fuulduraa kanaa mushrifaa jedhan. Oluyaa saniin tokkuma jechuudha, waan bira isinitti fakkaatne. Sanaaya maa axraafi sanaaya almushrifa, ilkee fuulduraa oliitii wajjin. Kayfa naquuluha, akkamitti qaraana? Af, if, uf, affa, iffi, uffu, haala kanaan qaraana jechuudha. Haala kanaan qaraanaa jechuudha. Haaya, ka itti aanu jechuudha. Ayna makhrajul qaaf, ayna makhrajul qaaf, harfiin qaaf eessaa baha? Aqsal lisaan, inni immoo jechuudha biqila arrabaa, mogga arrabaa jechuun biqila arrabaarraa baha jechuudha. Qaaf hoggaa jettu fagoo arrabaatii baha, bakka arrabni irraa biqilu jechuudha, achirraa baha jechuudha. Ma'a maa ma'a maa fawqahu min hankil a'laa jechuudha. Maali waan ma'a maa fawqahu min hankil a'laa, waan isaa ol jiru wajjin, gombisaa afaanii oliitirra waan isaa. Amma fakkeenyaaf qaaf hoggaa jennu isaa ol maaltu jira ree? Gombisaa afaanii tu jira jechuudha. Gombisaa afaanii isaa ol jiru sanii wajjin, eekaa fagoo arrabaa gombisaa afaanii isaa ol jiru sanii wajjin haala kanaan qaraana jechuudha. Qaaf, qaaf yeroo jennu, qaaf yeroo jennu haala ka achirraa bahaa jedha. Eeyyan, kayfa naquuluhaa? Aq, iq, uq, aq, iqqi, uqqu, aq, iq, uq, haala kara haala kanaan qaraana jechuudha. Kanaafuu jechuudha, har'aa fi asitti isin haa dhaabu jechuudha darsii keenya guyyaa har'aa kanneen immoo jechuudha. Inshaallah guyyaa itti aanu walitti deebinaa. Waan kana jabeessaadha jechuudha. Yaadaa fi eenyuu qabdan koomentii jala kaadhaa, sirriitti irraa hubadhaa isiniin jennaa. Haga turtii biraatti walitti deebinutti, salaamullaahi alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu.